أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وإخوانه ومن سار على نهجه واقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة، قبل كل شيء أنا أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة، وتحية أهل السماء في السماء، وتحية أهل الأرض في الأرض، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, eegan salaamtaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabaja muslimtootaatiif nageenya ajaa'ibaa tan isii jechuun sawaaba 30 of keessaa qabduun eegan isin simadhe booda, insha Allahu ta'aalaa daqiiqaa muraasa keessatti wanni irraa wal yaadachiifnu insha Allah waa'ee soomanaati. Waa hunda dura Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ji'a kabajamaa, ji'a jaalatamaa, ji'a bareedaa, ji'a Ramadaanaa kanaan nu ga'u keenyaaf akkuma jirrutti alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soomana kana nuun gahe. Ta'aliila yookaan wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ji'a Ramadaanaa kana nuun gahe nurra dirqama godheef maaliif yoo jenne, akkuma waliin ilaaluuf deemnu Rabbal Izzaan subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa kabajamaa guddifamaa keessatti dubbate maal ja'a? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ربي سبحانه وتعالى كان جدوبا: يا ور ربي أمنتن، فيا من شرفه الله سبحانه وتعالى بالإيمان وطاعة الرحمن، يا نمي ربي نسا خبجي، ربي صدركا إساتي قولي، ربي نسا قدسي مال مسلم إسا قولودان، أهل إيمان إسا قولودان، أهل شهادتين إسا قولودان، akkasumatti gartee gaa warra imaana isa godhuudhaan namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa kabaje, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soomana kana dirqama isinirra godhee jira. Akkuma warra dabre irratti dirqama godhee jiru isinirratti illee dirqama godhee jira Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Maaliif jennaan, la'allakum tattaquun. Edaanuu soomanni wanni dirqama godhameef akka nuti Rabbi sodaannuufi jechuudha duuba. Bilaashiifi miti, akka nyaannuufi miti, akka dhugnu qofaaf osoo hin taane, sababni jiini Ramadaanaa karaa godhameef, dirqama godhameef akka nuti Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa sodaannuuf jechuudha. Insha Allahu ta'aalaa, obboleeyyan Islaamaa, nu hundaa'u warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soomana isaanii irraa qeebalee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sodaa isaatiif waffaqee, nama Rabbiin sodaa isaa badhaase Rabbiin nu haa taasisu. Saniif gaa nasihaa gabaabduun, soomanni kun edaanuu wanni karaa godhameef, wanni dirqama godhameef akka Rabbii keenya sodaannuuf jechuudha obboleeyyan Islaamaa. Ji'a Ramadaanaa kana keessa akka raahaadhaan, hirriiban, ciisichaan, xabaan, haasawaan dabarsinu osoo hin taane, jiini Ramadaanaa akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dubbatu, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ji'a Ramadaanaa jechuun ji'a Ramadaanaa kana keessa Qur'aanni gara samii addunyaa gad buufame. Achi booda بالتدرج, dhawaata dhawaataan, xiqqoo xiqqoon, suuta suutan, في خلال 20 سنة, waggaa 20 keessatti nabii keenya irratti عليه الصلاة والسلام بحسب قدر الحاجة, hanga haajatiin Quraanni kun gad dhumate ji'a Ramadaana kana keessa Quraanni buufame. Akkuma ji'a akkasuma ji'a Ramadaana kana keessa ummanni muslimallee nassarame obboleeyyan Islaamaa. Saniif insha Allahu ta'ala ji'a Ramadaana kana keessa jajjabaachuu qabna, du'aa'ii godhachuu qabna, Quraana qara'uu qabna, zikrii godhuu qabna, salaata sunnaa fi waajibaa heddummeeffachuu qabna. Akkuma gartee beeytan, akkuma nabiin عليه الصلاة والسلام jedhu, ji'a Ramadaanaa kana keessa salaanni sunnalleen salaata fardiin qixxaawa duuba. Qadrii akka nama gartee salaata waajiba salaatetti sunnaan itti salaattu sawaabni hangasii siif qabamaa jechuudha duuba. Saniif obboleeyyan Islaamaa, ji'a Ramadaanaa kana keessa haasaan carraa keenya. هذه هي الفرصة الذهبية, carraa ziqiya, carraa bareeda, carraa ziqiyaa fi meeta yookaan fiddaa caalu jechuudha duuba carraan ji'a Ramadaanaa kana keessa jiru. Saniif obboleeyyan Islaamaa, Ramadaana kana keessa haa jajjabaannu. Dhaamsa Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aala, dhaamsa nabii keenyaati عليه الصلاة والسلام, dhaamsa muslimaati duuba. Saniif akki ja'an nasihan gabaabduu dhumarra isiniif dhaamee dhaamu, صوم اللسان وصوم القلب أفضل من صوم البطن jedha. Obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa, qalbii teetiin soomanuutu, akkasuma arraba keetiin soomanuutu garaadhaan soomanuu irra caalaa jira. Kana jechuun maali jennaan, arraba kan kee hamturraa. Nama diddiruurraa, nama hamatuurraa, jechoota fokkotoorraa, maalaa ya'ni irraa tiifachuutu garaan agabuu oolurra caala jechuudha duuba. Akkasuma qalbii tante obboleessa kee hassadurraa, isa ganurraa, isa miidhurraa, shiran taane hamtuun taane duuba itti xaxurraa, itti yaadurraa qalbii tante obboleessa islaamaatiif qulqulleessuutu laal garaan soomanurra caala. Yoo garaan agabuu oolte, afaan keetiin nama diddiraa oolte, qalbii teetiin hamtuu nama yaadaa oolte, nama yaadaa bulte, garaa duwwaan faayidaa hin qabu jechuudha obboleeyyan islaamaa. Maaliif jennaan, li'anna aafaatu lisaanii, miidhaan yookaan aafaanni, miidhaan arrabni kun fidu waan guddaadha duuba. Maaliif jennaan, rasuulli alayhi salaatu wasalaam maal jaa? Man yadman li maa bayna rijlayhi wa maa bayna lixyayhi adman lahu aljanna jaa. Nama waan jidduu miila isaa lamaan jidduu jiru, akkasuma waan areeda isaa lamaan jidduu jiru, arraba fedheeti, qaama saalaatii fi arraba kana nama ifnaaf qabe, haraamirraa, waan hamtu dubbachuurraa nama ifnaa qabe, Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata isaaf qaba jedhe nabiin alayhi salaatu wasalaam. Akkasuma obboleeyyan islaamaa, afaanni arrabaa waan hangana jaamuu miti. Afaanni arrabaa maal jaa rasuuli Rabbi alayhi salaatu wasalaam? Idaa asbaha ibnu aadam, ilmi namaa tokko yoggaanii fi ganamfatee ganama seenee bariisifate, tukaffiru a'daa, humni ilma namaa tun guutunuu arraba kana ni adarti jaa duuba. Tukaffiru a'daa, humnoonni namaa kun hundinuu arraba adarti. Maal jettiin? Yaa arrabana, ittaqillaa fiina, nu keessatti Rabbi sodaadhu. In istaqamta istaqamna, yoo ati qaceelte, yoo ati diriirte, sababaa keetiin nutilleen qaceella, najaa baana. Wa in icwajajta icwajna, yoo ati jallatte nulleen sababa kee jalna. Waan ta'eef jecha, yaa arrabana, nu keessa Rabbi sodaadhu, naman tuqin, naman miidhin, waan hamtuun dubbatin jettiin. Maaliif jennaan, kam sujinuu min annaasi bisababi hadha lisaan, nama meeqatu sababa arraba kanaa hidhame, maanidhaa jira. Kam qutiluu, nama meeqatu ajjeefame, duniyaa tanarraa deeme, bisababi hadha lisaan, sababa arraba kanaa. Ati kaatee arrabaan dubbattaa dhufeessidhaa, qaamonni biraa sababaa rakkoo arrabni kun dubbatuuf jecha qaamni biraa miidhama. Saniif qaamni ilma namaa, humni ilma namaa guutuun yoo ganama seentee arraba kana agarti, yaa arrabana, Rabbi sodaadhu, nama tuttuqin jettee jechuudha duuba. Saniif obboleeyyan islaamaa, arrabni egaa tiifachuun barbaachisaadha. Nabiin keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi waan hambise hin qabu. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut jedha rasuuli Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Namni Rabbii fi guyyaa boruutti kan amanu ta'e, yoo dubbate uma gaarii haa jedhu, yoo waan gaarii dubbachuu baate hafirraa callisuu jedha nabiin alayhi salaatu wasalaam. Maaliif jennaan, aafaanni arrabaa waan guddaa ta'eef jechuudha duuba. Saniif akkasuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jaa? Maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Ilmi namaa tokko lafaa ka'ee waan tokko waa dubbatu dubbatee yoo isa bira jiraate malee, raqiibii fi atiid, warri galmee namaa barreessu, kun bitaa ta'a, kun mirga ta'a. Saniifuu ati jecha takka illee dubbattee jechi sun lafan bu'u duuba. Maaliif jennaan, maleekonni wakkalamanii jiran ni barreessanii. Walaa taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Saniifuu Rabbi kana jaa, yaa ilma namaa, hin dubbatin, hin je'in waan beekumsatti hin qabne. Maaliif jennaan, inna sama wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. Qalbiin tee, iji tee, gurri kee, arrabni kee, wanni hundinuu waan dalagerraa ni gaafatama. Wanni kanuma dubbattee bilaashi dhiiftu hin jiru, sirra qabamaa jira. Waan ta'eef yoo dubbatte waan gaarii dubbadhu, yoo ammoo waan gaarii dubbachuu baatte firraa callisi jedhe nabiin alayhi salaatu wasalaam. Sanii obboleen islaamaa, saniifuu arraba keetiin soomanuutu garaan soomanuurra caalaa kan jennu isa kana. Inni lammaffaa sawmul qalbi.